Viidiyoo kana hanga dhumaa yoo ilaaltan yoo daawwattan jechuudha lakkoofsa imbaasii biyyoota garaagaraatiin gara dhumaa irratti isiniin maxxanseen jira waan ta'eef isin immoo viidiyoo kana hanga dhumaa daawwadhaatii dhuma irratti lakkoofsicha ni argattu isiniin jechuu jaaladha kabajamtoota keenya. Ani viidiyoon guyyaa kaleechaa hojjedhe irratti warroonni rakkatan kun hundi hin jiru jedheetis iyyaanneen ture jechuudha. Garuu koomentii irratti namoonni hedduun akka rakkoo qaban naa barreessaa turani jechuudha. Dhugumatti baay'een gaddee baay'ees natti dhaga'ame. Obboloonni keenya baay'een gola ormaa keessatti manni dhossee baay'een isaanii rakkoo kana keessa jiru edaa kan jedhu natti dhaga'ame. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattootaa hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa kooti. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa ka har'a viidiyoo kaleecha hojjedhe irratti namoonni hedduun rakkoo akka qaban natti himatanii jiru. Haa ta'u anis immoo viidiyoo kana itti dadhabeen isin hojjedha jechuudha. Akka laayyetti viidiyoo hojjechuun namatti hin tolu. Yoon isin jedhu gola madaamii keessa teenyee dalagaa madaamii wajjin gizee viidiyoo kana informationii odeeffannoo isin barbaade gara keessan dhufee isiniif hojjedhu. Isin immoo gahee isin qabdan share gootanii, like gootanii, subscribe gootanii akkan gara fuulduraatitti immoo kana caala warroota rakkatan gargaaruu danda'u. Manni kun guddatee obboloota keenya rakkoo keessa jiran akka baasuu danda'u isin immoo gahee isinirra jiru raawwachuu qabdu jechuudha. Ani qofti dadhabee viidiyoon sun immoo yoo carraa deemichaan arganne bu'aan qabu jechuudha. Isiniin jechuu jaaladha. Egaa ka gara viidiyoo kiyyaattiin isin dabarsa jechuudha. Gara viidiyoo kiyyaatti yeroo isin dabarsu inni tokkoffaani warroonni haarawaa dhuftanii akka biyyarraa dhuftaniin jechuudha. Baay'een keessanii iqaamaan an erga dhufee ji'a torbaa garuu iqaaman naan hojjetan erga dhufee ji'a ganaati jettu. Haa ta'u wanni icciitii isin hin beekne tokko jira jechuudha. Icciitii isin hin beekne maalidha yoo jettan wanti isin beekuu qabdan amma baay'een keessan iqaaman isin hojjetamuu baate akkamitti beekuu dandeechu kan jedhu gaafii odoo isin gaafadhe kan naa deebistan jiraachuu dandeechu kan naa deebisuu dhabdanis jiraachuu dandeechu jechuudha. Amma gaafa mana madaamii kontiraata dhuftanii paaspoortii jara isinirraa fudhata. Akkasumas immoo dhuftanii gaafa baatii 3 guuttan mana yaalaa isin geechuu. Mana yaalaa jechuun isaa iqaamaa itti isin hojjechiisuu barbaadan jechuudha. Gizee akkuma dhuftanii baatii 3 guuttan mana yaalaa gaafa deemtanii isa paaspoortii isin hojjetamu isa iqaamaa isin hojjetamu sani jechuudha. Haa ta'uti garuu iqaamaa isin hojjetame iqaamaan sun harka keessanirra taa'uu hin danda'u jechuudha. Hojjetame isinitti hin kennamu. Paaspoortiin isinitti hin kennamu. Maaliif jennaan fudhattanii badduqaa. Kanaaf icciitii kana beekuu qabdu jechuudha. Maaliif isii hojjechiisne jedhaniitis baay'een madaamii namatti himanii jechuudha. Gizee isaa wajjin baatan isaan iqaamaa keechan amma baay'inaan amma eecha dhossoo jettanii makiinaa keessa dhossu jechuudha. Baay'inaan mana dhossanii warroota tokko yoo mana ol kaa'an malee yeroo baay'ee amma jarri kiyya amanu waan ta'eef maaliif yeroo baay'ee yeroo duraa akka mana kana dhufeen aga waggaa tokko hin baddi jedhanii na eegaa turanii saniin booda balballi banaadhaa wanni hundi banaadha erga cheekii na godhaniin boodatti amma paaspoortiin kiyyas na harka jira iqaamaan kiyyas na harka jira jechuudha. Kanaaf garuu isaan na amanannatti kennan malee hin kennamu jechuudha. Paaspoortii fi iqaamaan saraatinyaatti hin kennamu jechuudha. Siruma hin dhoofama jechuudha. Sirriitti jabaateetti dhoofama. Wantiin kana siniin jedheef ijoollee baay'een sinii hojjetameef sinii hojjetamuu baachuu isaa warroonni hin beekne jirtu jedhee tanan jalqaba kana dubbadhe dhuftanii akka dhuftanii mana yaalaa sin geessan taanan jarri keechan inni sun kan iqaamaa itti sinii hojjechiisanii jechuudha. Kun deebii ijoodha. Inni biraa immoo ijoolleen rakkoo gurguddaa keessa jiraatani. Akkasumallee madaamiin keessan aga oggaa tokko mindaa sin dhuggattee mana keechaa nyaanni dhabamee beeluun sin ajjeesee minda argattanii maatitti hin erganne nyaata nyaattanii nama hin taane warroonni akkasii kara isinitti qollofamee rakkachaa jirtan bilbila yoo harkaa qabaattan ammuma tana ija banachuu qabdu. Anis sinii dadhabee sinii qoradheen sinii fidee dhufee jira. Lakkoofsi inni duraa jechuudha. Lakkoofsa asirratti argitan kun biyya barbaadan teechanii yeroo dawwalattanii
biyya barbaadanitti afaan barbaadaniin deebii isinii kennuu kan danda'udha. Inni biraa immoo lakkoofsa googilii keessaa soqee isin argadhe biyyoota jirtan hundarraa kan rakkoorraa isin baasuu danda'u isinii fidee dhufeen jira. Isinis immoo viidiyoo kana hanga dhumaa daawwachuudhaan lakkoofsichallee dhumarra isinii kaa'a waan ta'eef lakkoofsichallee baafachuudhaan rakkoolee isinirra ga'e hundumaa iyyuu furmaata isaa akka isiniif fidu abdiin qaba jechuudha. Tokkoffaa irratti biyyoota kamuu teechee lakkoofsa poolisii maaliif rakkoo gurguddaa yoo isinirra ga'e rakkoo isinitti hammaate yoo isinirra ga'e dawwalattanii madaamii bira jirta san qaama seeratti dhiyeessuudhaaf haala salphaatti lakkoofsi isinii fideen jira. Akkasumas immoo isinitti himee jira rakkoo walii lama madaamiin isinitti himuu diddee madaamiin qaama harka keessan isinii kennuu diddee kun rakkoodha warroonni jettan innoo rakkoo akkasiitii miti. Rakkoon warroota mindaa isin dhoggatame amma madaamonni akkuma jalqaba viidiyoo isin himee akkuma dhuftanii mana yaalaa isin geechanii saniin booda hojii isin jalqabsiisanii jechuun ji'a sadiin booda iqaaman keessan ni hojjetama. Saniin booda jara hojii yeroo baatan shakkii tokko malee yoo kan baatan ta'e isin iqaaman keessan akka hojjetamee jiru riilii beekuu dandeessu jechuudha. Garuu viidiyoo kana keessatti warroonni immoo mindaa keessan dhabdan dhugaa an obboleewwan kana hunda rakkatanii rakkoo kana hundarra jiru jedheetu iyyaanne viidiyoo sana akkuma tasaan hojjedhe maaliif jennaan taatee anarra ga'ee irraan hubadhee tanan viidiyoo sana hojjedhe malee itti yaadee yookaan immoo obboloonni kiyya baay'een isaanii kan hundi rakkoo akkanaarra jiru jedhee yaadee osoo hin taane tokkoffaa gara mindaatiin waan mataa kootirra ga'ee fi akkasumas immoo lammaffaa waan obboleetti kiyyarra ga'ee sababa iqaamaa hin hojjechiifne rakkoo addaa irra ga'e kanarraa kan ka'ee fi sababa mindaan ijoollee baay'een waggaa dheeraadhaaf mana madaamii taa'anii mindaa malee galaa jiraniif viidiyoo san isinii maxxansuu danda'e. Haa ta'uti garuu warroonni rakkatan hedduun akka jiran viidiyoo san jalatti hubadhee jira. Anis immoo gizuma isaa viidiyoo isiniif hojjechuuf immoo xiqqoo waanuma gola ormaa keessa jiruuf oluma ka'ee waan natti fakkaate sun ta'e dirqama information isinii barbaade isa dhugaa irratti hundaa'inaan gara keessan dhufa malee isa soba irratti hundaa'in gara keessan dhufu waan hin qabneefan odeeffannoo kana hubachuufan sinjalaa turuu kootiif immoo na offalchaa isiniin jecha. Akkasii obboloota keenya warroonni rakkattan yoo rakkoon cimaan kan isin mudatu ta'e immoo akkasumas immoo isin ofii keessanii bilbila harkaa qabaattan taanan namni kamuu bilbila fayyadamtan taanan kongumallee rakkoon nu mudate hin jedhina. Maaliif jennaan yeroo ammaa miidiyaaleen hawaasaa muluun namoota isin gargaaruu danda'udha jechuudha. Namoota miidiyaa hojjetan yoo dandeechan jechuudha. Koomentiidhaan isaa ta'u wantoota garaagaraatiin barreessitanii rakkoo san jala obbaasuu dandeechu. Osoo bilbila of harkaa qabdan hin rakkatina. Ammaan warroonni bo'uuf warroota akkamiiti yoo jettanii warroota bilbila fayyadamuu hin dandeenye warroota sagaleen isaanii gara miidiyaa irratti ba'uu hin dandeenye yoo ta'e malee warroonni bilbila fayyadamtan rakkoo jala yoo ofuma dabarsitanii of kennitan yoo ofuma feetanii mindaa keessan dhiiftaniif alatti bilbila harkatti qabachaa takkallee rakkoon akkasiin hin mudanne isiniin jechuu jaaladha. Egaa akkuma argitan lakkoofsa isinii maxxansin jira. Lakkoofsa kana immoo tartiiban maqaa biyyaa wajjin jira. Isin immoo suuta hubachaa laalaa haala saniin baafadhaati biyyoota jirtanirraa dawwaladhaati rakkoo keessa obbaasa isiniin jechuu jaaladha. Kana fakkaata ani viidiyoo kiyya immoo asumarraa nan goolaba. Isinis immoo na jabeechaa kana caala akkas hin gargaaru yoo barbaadda sirti na jabeeffadhaa na guddifadhaa mana kana. Akkuma argitan kana lakkoofsa sirratti isinii maxxansee jiru kuni jechuudha. Biyyoota garagaraa maqaa isaa wajjin jira jechuudha. Isin immoo biyya jirtan laaltanii lakkoofsa kanniiniin yoo dawwalattanii jettanii rakkoo jaraa obbaasuu ni dandeechuu isiniin jechuu jaaladha. Maqaa biyyichaa wajjin jechuudha. Lakkoofsichi kan ta'e lakkoofsi hundumtuu jechuudha. Akkasii isin jedha lakkoofsa kanniin baafatee warroonni dawwalachuu danda'u warroota rakkoo gurguddaa keessa jiru jechuudha. Isin jedha galatooma.